Gabrummaatti kufuu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa goota duutu dalaga. Goonni sabaaf lolee qawwee fannifatee daangaa tiksaa jedhee dhalootatti laata. Gabrummaatti kufuu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa jaarraanis dalaga. Jaarraa abbaa gadaa qawwee fannifatee diinaan lolaa turus dhalootatti laata. Minilik lammaffaa wal lorraa eegalee gaafa nu weeraree ani isinii maaruu nagayaan gaabbaruu qabdu jechuun ture. Ingabbaruu jedhee waggaa saddeet lolee gootummaadhaan darbee yaadatamuu qabaa leenjisoo diiggaadhaa kan seenaa geedda. Kaamiseef sanbatee jirti ijoollee warqituu irroorri si duyini yoomuu harka kenne. Ilmaan baalchaa saafoo ilmaan gara suuduki walisoo irra fuudinaaf arrasaa fuurate godha. Jimma geeraan loluu mootii shanan gibe onneetu sibiila jirti ijoollee shabe. Firrisaa abbaa waggaa goota caalii shone robbaaf goree deemnaa gara iluutirra godha. Yagantuudhiis maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korre. Ololtuudhiis maal fokkorrii akaakii galee jira korre. Yaa afuuftuu maal fokkorrii karchallee amboo jira korre. Abdii murattee kaatee jarrii gidduu seenii baasii gargari. Dammaqiinsaan eegidiina alagaan kolfa nama ciina. Meeqan nyaatamee mana hidhaatti kan ba'ee hafe hangaarraatti. Oromoo buqqisuu biyya isaarra injilbeeffannu manu ga'eera. Yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korre. Sabaloli dinni diina nunna wajjeesi allayyaatti darbi alirra darbi haqa keenya falmanne naman turne ni beeka rabbi haqa keenya.